harkafuun harrifsuutu YouTube chaanalii kee yaada jiraat jiraa waan inni godhu har'a waan ta'e godhee gugguufuuf waan ta'e qopheeffadhe eegeera jechuudha. Isaa alma faan hordoftu dhufaa irra waan ta'eefi ana faana hordofa waan ani irratti yaade jechuudha har'a. Waan ajaa'iba waan keessa isaa jiru tokko barruu waan hin barbaadeefi waan ta'e yaadeera dhufaa irra na eega. Maayini margota? Maa godhan jiru kaameera of waraa baan ture. Ati ufnaan. Hojiin kee kaameera yeroo? Kaameera. Kaameera nuti. Misa? Beeloftee tamo jiru? Beeloftee? Maal jechuudha beeloftee kuma jechuudha? Saatii misaa miti hoo? Bishaan kaasii fi dafa? Maa ta'e quba lama ikattaa hin jiru seeraan qabdu. Misaadha kun? Misaadha maal jedhe? Waan tokko wusii fide? Qalladaa? Qalladaa jiru misaadhaan hojii. Qalladaa jirta waan? Hojjechuu dadhabeera. Ganama cira hojjechuu, laaqan hojjechuu, irbaata hojjechuu. Waan hundumaa inni dadhabsiise. Mucaa guddisu waan nyaatoo? Waan hundumaa inni dadhabsiiseera. Innam akaayi misaadha? Eeka. Ana ofiin kukkutaare iddoo meeqatti of kukkuta'an? Waan hunda kan hojjetee hin danda'u. Inni dhufee achuma haala nyaatu hin jettu misaan jira kottan naan jettaara. Ani dadhabeeraan siin jedhe bakka. Waan hundumaa hojjechuu dadhabeera naan taate. Kunoo akaayi nyaatu. Yoo siin taane akkasii ta'uu taa'a. Ani dadhabeeraan jedhe bakka waan hundumaa kana hojjechuu kun amma garuu akka. Misaan jiraa deebiin bilbilli gahanna misaan jira. Kunoo misaadha maal jiree? Maal akka hin nyaatu maal rakkina mana qaba? An silaayyuu jiru yeroo hundumaa waan na dadhabsiisee fi sitti himuu barbaadeera nuti. Akkam? Bakka akkati fuutu barbaadeera. Naa gargaartu isheenis. Ani mucaa guddisuu nyaata kana hunda hojjechuu uffata kana miicuu. Bakka na dadhabsiisee tokkummaa na salachee yeroo waanuma wal fakkaataa jechuun na salachee waan ta'eef fuudhi naa gargaartu mucaa kee guddifadhu. Hin boossa. Maaliif hin boo? Lama dubbatta kan. Lama dubbatta jechuun maali? Dubbatta na. Akkam? Iddoo waa ta'ee hin boossa booddee. Waamma akka ta'u nan beeka bara. Waa akka ta'u nan beeka garuu fuudhi siin jedheera mucaa kee guddifadhu fuudhiiti naa gargaartu si haa dandeessu. Uffata kee miicuu, nyaata kee hojjechuu, maal kee gochuu kana narraa fudhatu. Naa gargaartu. Ani garuu dadhabee hin jira fakka. Kana booda mucaan guddisaa mucaa kee guddifadhu kana yaada. Kanaaf amma kana natti muuf akka. Dadhabbii waan hin qabuuf har'a moo har'a keessatti baay'ee dadhabee. Kaayi kaasii nyaadhu kana. Qalladaayi. Kaayi dhaqii fuudhiin jedhe immoo qalladaan jiru bara ammoo maqara jiru. Carqiidhaan hin alaa fuudhu. Eessaa fuudhaa? Gaarii tokkotti fuudhama na dubartiin. Siin waggaa meeqa ta'an si fuudhe? Akka 32 ta'an si fuudhe si barbaade? Hin qalladda mataan kee? Jennaan immoo waan godhuun immoo beeku? Ishi ka'iin jedhe ishi amma dhaqqi fuudhi gootu. Amma kana nyaadhu ni kana. Kana dhiisi dhaqqi fuudhiin jedhe fuudhiiti. Misaa isa amma hin barbaade? Amma misaa maan hojjenne kana malee. Maaliif kottu naan jettare? Mana dhufiini siin jedhaare siin. Misaan jiraa hidhees gaafadde. Jira kun misaa miti. Mayyaa miti kun? Kanuma nyaanni guddaan duratti gorsaatti naqanii nama barumsaa lan dhuunfa. Har'a geetu malee jechuudha. Maal ta'eetu? Qalladaa jirtaayi? Amma kanuma nyaadhu misaa keen harma hoosiis. Nyaadhu ati mana dhibee waayee kee? Kanaafuu kunoo ka'i. Ka'i. Haadhu manatti muu qabda waayee kana buqachuun barbaada. Aara galfachuun barbaade bakka. Barbaade? Ka'i natti. Bultee?
olte as jirta achirta kanani isai ituma de made mamare achade me buluke oluke nitifuduke digani barbado eh nitifuduke barbado jeramulte isa bodo garu bulte olte tokotokon kadem wana tibot wana tibotu amrakan barbade sheninna uftu niti shehararitu si akadendesu nyaate ke akadendesu ganama barika de kursi cire laqani irbat ufadake hundemi karakaste garu ani garu mucaho fana fata aje ejirachu barbade karakaste achi olte achi bulte kananbi isammo mari annebar achi mari annami tikunamu wala ko kananna egdemi akai anna egdemi akai mahnarte mari namu wambiram madim kanada madim kany kanarte as olte achi bulte nyene yonde me deme rajo kanabar barun sirajiraje namute ishi nambar bari amma fidin fa nagartati isa akassid ibu kana isa akassid ibu kana yot jeleman ija afrin watin boyna ya igu yajer qaba masuma fidda bar mitere bika fidin fa asuma fidda argita eh asuma man makana man makana argita asuma asuma fidda asum fidda tamidi ma ishi daqi bora tawarato fidda denu ishi fidi kot sin eg fidi daqi fidi Indi dir quanto mayne quanto bem quanto bem já denna vida tai yarna ehi tai anka jedu sila daqi fidena ho kan jette kese tamo dura mo sheli qoda wati daqta suki da fideru fuve fuli jetem mate fuli sinje garu daqi fidena fa ite baraka bakabar bade fideka barbadem ti wanka an fidu jira wanka na kani fud wa ol kan fu bida da ni da ken fidai yero jetto amma koi ke se ta un kana dur da kan da te fidu sitima ma sala don kai kan wasu kai sitima kun ma ani ku ke se ke baro fidu kana wan jiru baro fida bar amma bar an jira bak akati ke se amma markane fa jan jira bar wan wati ko kana ritu da ke fidai du fa harasta bor ni tin harabu yana maki yatti fidamte duftu ma ni da she kana dura babarte lamma dayo ta te male ha da ke fidai du fa kama kam su go che dira go akaka su go ya da jirta te akuma na wano na gode tu si baranjira chu da baran eh banko sitiba wanya to je chu da da sitiba akana si ken sitiba ka da sitil mam si madaru be da ke fidai du fa ha iddo kan kese ko esa kese magananya kese mo goro ge si emisi kese iddo kese na tim esa kese to esa kese to ni ko mo kese do bi fitani to kuma fi du fit abba mana kese ni an gadi ibdan sun ma han ol ibdan sun akasa kas go tani ofra distani ba le sama mate ka batu sire na mate jinge kun mesanjira ko tu mesanya tet kana ma yeron fa kaina kanet ishi amman daki fi di sin jere daki fi da golu matille ol derbite Malifun golol darba singkala dama. Singkala dama. Singkala dau. Itar. Kadam fi mama mana ko tere nufa. Wanna ken menya dare nufa. Ani garu si bar hamma ke bar injere. Na barte. Eh. Gana na barte. Wan ba es si madali si arge. Na barte. Eh. Na barte gana. Tuma ko fi na bar. Ma chu da dubi na kana. Da gani ti bi da dani fi gani. Ufa da wa da man dani. Da ke bi da dubo kan jetu. Marbina rada bien ko pesena ege ko sia kamana tingal ya kana labo wonna godo sida kangadi de bi misabar wadde sida na godo sida kangadi de bi dubarte bar wadde na godo sida marbina rada kama kam de derbata ha da ki kana kufa gabde ma gabde kufa gabde baye baye qufni sidder bachaj jira eh jira mosin mucamt mosin jira bakka arinki sorry ken ani simadadu fida fudun barana fudun iladu fida masti ta jira fudun ko bakka male sorry isaki yakum tinda oba Ja Sofia kam ti daddabu ha kam ti daddabu daddabu daddawan ni halkanun daddawani guyya daddabu ko
Sila kama tu. To kolano sadi. Ifa manje ne baka. Ifa. Ifa mala kuchange ni gubo sile. Anapa ti gowo lolu. Sheni singos. Kanahu. Ifa. Ifa na gotu. Ha? Baka iya dumki gana bo. Of kya wale sise temi. Sera nanti mi gajiru. Ini nja ini. Chini nadir tabar of kese kese erdati. Baka ifa msinje denji rambi. As jira ko gidushe mi la ko gidushe zalle isi jira mata de ni fama bak